Nagaadha. Yeroo galta warra afanii kadhachuun isin deebii 29:18 maayidha. Namni isin keessaa dubbisu jira? Sat jedhe gara daagimii ilaalaa. Isinii nan jedhe isin keessaa abbaa tokko. Eeyyuu dubbisa. Okay, shim. Seera keessa 29:18. Maalan isinitti himman? Maalan jedhee? Keessa deebii moo fakkeenyan jedhe? I confused you. I am. Irra luu deebii. Seera fakkeenya 29:18 ol kaasii shime. Hallelujah. Ka'eera. Mul'anni hin jiru yoo ta'e sabni gadi dhiisii hin ta'a. Namni seericha eegu garuu ammam haa gammadu. Amen. Thank you so much. Amma gaarii. Harkaan qabattanii? Mul'anni hin jiru yoo ta'e sabni maal ta'a? Gad dhiisii ta'a. Namni seericha eegu garuu ammam gammadu. Mata dureen ana irra isinitti dubbadhu mul'anni jireenya gad dhiisiirraa nama eegaadha. Mul'anni maalirra nama eegaa? Jireenya gad dhiisiirra nama eegaa. Hin kadhan. Abbaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dadhabbii fidee kan dhufe, mudhuksuu fidee kan dhufe. Yaa Waaqayyo yeroo kana maqaa keetiin nurraa kan rukutame haa ta'u. Yaa Waaqayyo nyaannee dhumnee hin dadhaba foon keenya garuu hafuura keenya dammassitee dubbii kee akka dhageenyu bara jireenya keenya kan nu gargaaru mana kee keessa kan nu dhaabu guddina hafuuraatti yaa Waaqayyo fuula kee duratti kan ol lubutu galgala kana maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin si biraa kan gadhiifame haa ta'u. Nu gargaari si dhageenya. Maqaa Yesuusin nu gargaari si dhageenya. Labbeen keenya haa kaka'u. Jireenyi keenya haa kaka'u. Maqaa Yesuus Kiristoosin jireenya cabbiif cabbaa jireenya keenya irraa dhayi maqaa Yesuus Kiristoosin. Sagaleen kee nu haa dammaqsu. Maqaa Yesuus Kiristoosin nu dammaqsi dhageenya. Araarri fayyaanni kee gara keenya haa dhufani. Natti dubbadhu akkan dabarsuu danda'uufis na gargaari. Maqaa Yesuus Kiristoosin ameen. Mee ameen. Mul'anni hin jiru yoo ta'e sabni gad dhiisii ta'a jedhame. Mul'anni hin jiru yoo ta'e sabni gad dhiisii ta'a. Anillee waan gara biraattan qophaa'ee garuu kun jireenya koo moo'ee naananii fidee dhufe. Mul'anni maayin? What is a revelation? Maayinni mul'anni? Isinirraan fudhaa mul'anni maali jettanii yaaddu? What's a revelation? Waliin lallabna. Ilaaf ilaameedhaan deemna. Mul'anni maayin? Hin obbote shoo. Waan ta'uuf jiru isa Waaqayyo dubbatu jedhe. Ameen. Yaadni gara biraan jira? Si'a dubbattanii fuudhaatti deebisa.
si'a dubbattan ofirraa fuudhaa. Yoo dubbate ammas dana itti adda walqe qajeelfama guidance. Thank you. Gara biraan jira. What is the revelation? Mul'anni jiroo ta'e sabni gadhiisii ta'aa. Mata dureen koo maayin? Mul'anni jireenya gadhiisiitti nama eegaa, si eegaa. Gadhiisii, beektu gadhiisii. Raa'ii kalallee hizbi maranii hoonaal jedhan afaan Amaariif maran. Gadhiisii, beektu gadhiisii. Mul'anni maayinni seduu deebisaa irraa mee boota shoomeera deebi'i. Waan bor ta'uuf jiru hamaasa ta'u gaarii isa waaqayyo saba isaa qeeqqachiisu yookiin of eeggachiisudha. That's it. Anis moo maalan jedhee isumanni jedhee yaada dhokataa haguugama kan ifattas hin bahin yaada waaqayyoo isa dhokataa ifattas hin bahin isadha mul'anni. Egaa yaada dhokataa kana waaqayyo as a church, as a family, as individual hin mul'isaa tures. Amma gaa yaada waaqayyo isa dhokataa isa sin bahin isa sin dhufin waaqayyo waldaadhaaf qabu, waaqayyo biyyaaf qabu, waaqayyo faamiliidhaaf qabu yookiin immoo waaqayyo nama tokkoof qabu gara ifaatti yemmuun as ba'u mul'ata jedhama. Mul'ata yeroon as ba'u macaafa Saamu'eel isa duraa 3 irratti akkan jedha. Baras waaqayyo takka malee namatti hin dubbatu, mul'annis deddeebi'ee hin argamu ture jedha. Mul'annis afaan Amaariffaa raa'ii birq kan hin baane jechuudha. Kanaaf mul'anni sabaaf, biyyaaf, waldaadhaaf, nama dhuunfaadhaaf akeeka waaqayyo akeekee yaada waaqayyo harka isaatti qabate yemmuu achi as ba'ee gara namaa dhufu waaqayyo dubbatu mul'ata waaqayyoon dhaga'e yookiin immoo argee jedha namni. Waaqayyo tajaajila mana isaatiitiif, guddina mana isaatiitiif mul'ata kenna. Hin dubbata waaqayyo isa dhokataa yaada isaa, akeeka isaa, pilaanii Atlaantaaf qabu, pilaanii waldaa kanaaf qabu, pilaanii biyyaaf qabu sadhokataa as baasee dubbata waaqayyo. Ameen. Akka jedha Nehemiyaan mana mootichaa taa'ee hundinuu lafa guute taa'ee lafa daadhii buusan, lafa mootiin nyaata sadhan namatee mootiidhaaf geessu, lafa qannoo utuu jiraatu obboleessi isaa Hanaaniin dhufeeti waa'ee dadhabbii rakkina saba waaqayyoo gubachuu Yerusaalem dhiphina keessa warra fani jira akka isaan jiran yerootti dubbadde ofirran gattaa'eedha. Achumaan soomee kadhachuuttan ka'eedha. Soomee utuu inni kadhatu waaqayyo yaada koo keessadha. Nehemiyaa boqonnaa 2:12 waaqayyo waa'ee Yerusaalemiif keessa garaa koo sanni kaa'ee namatti hin dubbanneen ture. Agartanii waaqayyo yaada garaa isaa jireenya namaa keessa kaa'a. Mul'ata fideetii jireenya namaa keessa kaa'a. Isin nibbisa yaadni waaqayyo biran darbootan lalleessanii biran dabartan akeeka isaa. Garuu gaarraa akeeka kana warri simatan ee'uufa isaan kana jalattan qabxii 4 isinitti mee gabaabaatti fixachuudha. Who are these people
who receives the revelation of Almighty God. Eus warri mul'ata Waaqayyoo isa Waaqayyoo sabaaf qabu, isa Waaqayyoo maatiif qabu, isa Waaqayyoo waldaaf qabu warri receive godhan yookiin immoo argatan eenyu fa'i isaan? Who are these people? Mul'ata Waaqayyoo kan eenyu fa'itti dubbata Waaqayyo? Nama keessaa babarbaadee ixaa buusee fi okay sheettan dubbadheedha moo? Okay situ dubbata miilaneedha moo? Eenyu fa'itti dubbata Waaqayyo yaada isaa sadhokataan? Mul'ata bara keessaa eenyu fa'itti dubbata? Tokkoffaa warra kadhataniif warra fuula isaa barbaadan nitti dubbata Waaqayyo. Warra kamitti? Warra kamitti? Guddisaati. Warra isa kadhatanii warra fuula isaa barbaaddatanitti mul'anni barootaa jalaa dhokatee hin beeku. Waaqayyo mul'ata barootaa ajandaa qabu dhalootaaf, ajandaa waldaadhaaf qabu, ajandaa biyyaaf qabu. Waaqayyo warra kadhataniif warra fuula isaa barbaaddatanitti gadi baasee itti agarsiisa Waaqayyo. Ameen ameen. Daani'elitti amma har'aatti kan raawwatamee dhumin itti agarsiise Waaqayyo. Kan jenereeshinii waggaa dheeraa waggaa 2000 itti agarsiise mul'ata sana yeroo abjuu mootichaa hiike sana. Mul'anni sun yeroo hiikame kan waggaa dheeraa akka ta'e nutti dubbata. Kutaa har'a nuu dubbifame kutaa wangeelaa keessatti waa'ee nama lama agartu. Waa'ee Simoon, waa'ee Haannaa. Simooniin akka jedha. Simoon nama qulqulluu hammeenyi irra hin jirre, nama Waaqayyoof qulqullaa'e qajeelaa, ganamas galgalas fuula Waaqayyoo Waaqa jiraata dura kan jiraatu. Waa'ee nama lamaa nutti dubbate, waa'ee isaa waa'ee Haannaa. Isheedhaan akka jedha soomaaf kadhataan halkaniif guyyaa lakkoofsa 37 irra deebii mee daagim waa'ee ishee yeroo dubbatu soomaaf kadhataan halkaniif guyyaa jedhamni mee dubbis 37. Abbaan manaa ishee irraa duunaan hamma yeroo barri ishee waggaa 84 guute sanatti haadha hiyyeessaa taatee jiraattee yeroo yerootti soomaa halkaniif guyyaa kadhachaa mana qulqullummaa keessaa utuun dhabamin Waaqayyoof sagadaa in hojjetti turte. Ameen ameen ameen. Yeroo yerootti abii kadhattiidha. Mee jedhame guddisaati jedha. Halkaniif guyyaa. Halkaniif guyyaa kadhachaa. Abbaa manaa wajjin waggaa meeqa jiraatte? Waggaa meeqa duwwaadha? Waggaa 7 jiraatte. Isa booddee amma waggaa 84tti amma bara tajaajilli ishee raawwatutti yeroo hundumaa mana qulqullummaa keessaa gadi hin baatuedha. Halkaniif guyyaa fuula Waaqayyoo daaddifteedha. Hin kadhatteedha. Kan saammoo akka isaan ilmaan namootaa fayyisuudhaaf dhufu masicha utuun argin akka hin duune Waaqayyo hafuura qulqulluudhaan itti mul'isee tureedha. Agartanii san nama dubbise. Mana qulqullummaa keessaa hin ba'u ganamaaf galgala fuula Waaqayyootti mee lakkoofsa 25 dubbisime. Bara sanatti namni maqaan isaa Simi'oon jedhamu tokko Yerusaalem ture. Namni kun abboommii Waaqayyoo kan eege, Waaqayyoon sodaachaa kan jiraate, fayyina isa Israa'eliif dhufu kan eeggatu ture. Hafuurri qulqulluunis isarra boqotee ture. Kanaan duras fayyisaa gooftichaa isa abdachiifame utuun argin akka hin duune hafuura qulqulluudhaan isatti mul'ifamee ture. Fayyisaa isa dhufu sana amma jasaatiin arguutti akka hin duune eenyuutti mul'ifamee tureedha? Hafuura qulqulluudhaan itti mul'ifamee tureedha. Hin duutu amma fayyisaa argitutti jedheen hafuurri qulqulluun. Ameen ameen. Yoo harka isa nyaata ta'e dhimma hin qabuun akka hin duune beeka. Yoo miilla isa nyaata ta'e dhimma hin qabuun akka hin duune beeka.
yoo dhukkubsate akka hin duune beeka. Amma maal argutti? Amma fayyisaa biyya lafaatiif dhufe ilma Waaqayyoo amma jaan argutti akka hin duune itti mul'ifamee turedha. Yeroo tamiiti yeroon kun saba Waaqayyoo? Occasion isaa yeroo tamiiti? Miilkiyaas booddee raajiin hin kaane. Miilkiyaas booddee namni karaan kanadha, karaan asirra, karaan achiin kan jedhu geggeeffama kan kennu Israa'el keessan turre. Sagalee koo dambiitti dhaga'ama. Kan geggeeffama kennu, kan karaatti agarsiisu takkaan kaane. Bara fokkisaa kana waggaa 400 amma Yohaannis cuuphaan dhufee dhalatutti 400 years. For these 400 years, silent years jedhamee waamama. Bara gabi, bara dukkana jedhamee waamama. Macaafa qulqulluu keessatti bara dukkana, dark age, silent. Asiin baa, achiin baa, asiin baa hin jiru. Bara kana keessa gabaroomtuun jedhe kana keessa mana qulqullummaa Waaqayyooti kan baane turaniiru jechuudha. Akka ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos tun argina akka duuni isan qaqqabne hafuurri qulqulluun nama duukaa haasa'u qaba ture jechuudha. Haleluuyaa. Bara rakkinaa keessa qaba Waaqayyo nama. Warra akkasiitu mul'ata Waaqayyoo fudhata gaa. Warra dura isaa daaddisan, warra fuula isaatti saqadatan, warra sooman, warra sagadan mul'ata Waaqayyoo isa birqii kana gaa. Isa birqii ture jedhu Saamu'eel. Bara sana birqii ture inni jedhu kun warra Waaqayyoon kadhatan duratti yeroo hundumaa kan saaqabeedha. Haleluuyaa. Har'a jireenya kadhannaa fuula Waaqayyootti kadhachuun baay'ee barbaachisaadha. Mul'ata Waaqayyoo Waaqa jiraataa isaan jalaan dhokatu. Namoonni lamaan kun adda ba'ee kan barreeffameefidha. Namoota lamaan kanaaf bara 400 kana akkam sila isin jedhe geggeeffama namni agarsiisu, namni karaa agarsiisu bara hin jirre keessa ajandaa Waaqayyoo Waaqa jiraataa isa macha hundumaaf Abrahaamii qabee dubbatamaa ture. Abrahaam utuu hin ta'in ilmi Waaqayyoo seera uumamaa, Waaqayyo Waaqni jiraataan seera uumamaa 3:15 irratti abdachiise. Inni dubartittii keessaa ba'u mataa kee gadi tuma, ati immoo koomee isaa hin idditasa jedhamee caafame sana dhufee bara kana akkaataan itti raawwatu nama kanatti mul'ise Waaqayyo. Mucicha hammatee lakkoofsa 28 mucicha harkaa fuudhee hammatee Maaraamiif Yoosef mucicha gara mana qulqullummaatti yeroo geessanii harkaa fuudhee erga hammatee booddee akkas jedhe gaa. Lakkoofsa 28 daagim. Yommus Simi'oon mucicha fuudhee kaasuutti baatee Waaqayyoon galateeffatee, egaa yaa Gooftaa akkuma dubbattee turte garbicha kee nagaadhaan jireenya kanatti hiiki. Ameen, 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 ameen. Haleluuyaa. Maal egaa jaarsicham mucaa fuudhee erga kaasuutti baatee booddee isa Waaqayyotti dubbatee ture waggaa dheeraa dura ilaalee mucaa baataam faayisaa biyya lafaa saayisit uturraan kaatti tun dogoggorin faayisaa biyya lafaa kaasuutti baateeti Waaqayyo isa tabdachiifte argeera garbicha kee jireenya kanatti hiiki gaa'edhe. Haleluuyaa. Maa jechuudha akka jechuun nan deema gaa'edhe, na geggeessi maala na eegaa'edhe arge gaa faayisaa na hiiki kanatti jedhe. Gara Gooftaa Yesuus Kiristoos jiraata gara Waaqayyoo dhaquun jireenya kanatti hiikamu jechuudha. Hidhaa keessa jirra jechuudha. Na hiiki gaa garbicha kee jedhe. Kanaaf obboloota koo akkasitti warri Waaqayyoon kadhatan, warri fuula Waaqoo daaddisan mul'ata Waaqayyoo Waaqa jiraataa fudhatu. Itti dubbata Waaqayyo. Waa'ee jireenya keenyaa dhokataa hin qabnu. Waa'ee waldaa miti, waa'ee biyyaa miti, inni irraa hafaadha, guddaadha. Waa'ee mana keessanii, waa'ee jireenya keessanii kan isin dhibbisu hin jiru. Boroo iftaanoo kan jettan Waaqayyo mul'ata kenna saba isaatiif. Ameen. Ameen, ameen. Mul'anni immoo maalidha jennee mata dureen keenya maalidha? Maadhaa mul'anni? Mul'anni jireenya gadhiisiirraa nama eegaa inni. Lammaffaattan darba. Gara lammaffaatti maa inni mul'anni seedu?
Ni tokkoffaan eewu fa'i warri mul'ataa simatan seedu warra fuula isaa daaddisan warra isa kadhataniin. Ni lammaffaan faarsa 85 nu dubbifta. Isa lammaffaa faarsa 85 lakkoofsa 8 lammaffaadhaan 85 lakkoofsa 8. Wanta Waaqayyo dubbatu dhaggeeffachuu nan barbaada. Sabni isaa warri isaaf of kennan gara gowwummaatti hin deebi'in malee Gooftichi nagaa isaanitti dubbata. Ameen, ameen, ameen. Sabni isaa warri isaatti of kennan gara gowwummaatti hin galagalin malee Waaqayyo hin dubbatadhaame hin dubbatadha. Kanaaf maal eewuffaaf fudhataa mul'ata Waaqayyo seedhu garaa isaanii gara Waaqayyootti warra galagashan. Yaada isaanii gara Waaqayyootti galagashanii sakaanitti duddagatanii sabiyya lafaatti duddagatanii haalbaadummaa biyya lafaatti weennoo biyya lafaatti soba biyya lafaatti duddagatanii warra Waaqayyootti galagala hundumaatti yaada Waaqayyoof akeeka Waaqayyootti galagala. Ameen, ameen. Isaantu simata mul'ata Waaqayyo Waaqa jiraata. Kanaaf yaada ofiif garaa ofii gara Waaqayyootti galagashuu jechuun filannoo kaa'atanii miti. Filannoo kaa'atanii miti. Yoo didee immoo kanatti galagala. Tootaalii warra Waaqayyootti sarrandar godhan, tootaalii warra Waaqayyootti galagalanitti mul'ata Waaqayyootti galagala. Qajeelfama kennaaf Waaqayyo karaatti agarsiisa Waaqayyo. Ilaas hin baay'ee. Ilaas hin reedha. Ilaa achiin jedha. Karaatti agarsiisa. Yaada isaatti mul'isa Waaqayyo. Warra garaa isaanii guutuudhaan gara Waaqayyoo Waaqa jiraataatti galagalan. Ajjalatti waa'ee ulaalla. Waa'ee Nooh ilaalla. Seera uumamaa 6:9 yoo nu dubbise nu ga'a. Ajjalatti waa'ee nama kana ilaalla. Waa'ee Waaqayyootti galagalu sakaan irraa galagalu. Mee nu dubbisi 6 seera uumamaa 9:13. Noohi dhaloota sana keessatti nama qajeelaa nama balleessaa hin qabnes ture. Inni karaa Waaqayyoo irra deddeebi'uudhaan Waaqayyo wajjin jiraate. Hiddi dhaloota sanyii Noohii kanatti fufee hin lakkaa'ama. 13 Waaqayyo yommus Noohiin yeroon uumamni foon uffate hundinuu fuula koo duraa itti raawwatee dhumu ga'eera. Lafti humnaan walirratti ka'uu isaaniitiin waan guuteef ani lafarraa isaan nan balleessa. Ameen, ameen, ameen. Lakkoofsa 9:13. Noohi dhaloota sana keessatti nama qajeelaa nama balleessaa hin qabne ture. Dhaggeeffadhaa. Inni karaa Waaqayyoo irra deddeebi'uudhaan Waaqayyoo wajjin jiraate. Wajjin deddeebi'uudhaan Waaqayyoo wajjin jiraachuudhaan Waaqayyoo wajjin deddeebi'uudhaan jiraata turedha. 13 irratti immoo Waaqayyo yommus Noohiin yeroon uumamni foon uffate hundinuu fuula koo duraa itti raawwatee dhumu ga'eera. Maalitti maayira Waaqayyo? Ajandaa barootaa, akeeka barootaa, bara keessatti waan raawwatu garboota Waaqayyoo jalaan dhokatu elaayidha. Foon qabeessa hundumaa fuula koo duraa taa'uudhaaf muree kaa'eera. Mureeraan jedhe hundinuu karaa Waaqayyoo irraa jallisee turedha. Yoo guutummaa isaa dubbifattan chaaptereen hundinuu karaa mataasaa gaarii isatti fakkaatu hundumaa duukaa bu'ee turedha. Yeroo namni hundinuu daarekshinii kanarra acha deemu yeroo isin diddanii qobaa keessan akkasa deemtanii mataa eenyuun tuqamaadha namni. Nan nageenye waan hin jedhe. Namni hundinuu acha deema. Hundinuu karaan inni sirriin kana acha deema hundinuu one family from the whole entire people family tokkotu no karaan kana dhaayidee isa kanatti duddagatee yeroo akkasa deemu isa kamtu mataan tuqame itti yaaddu sin isa maajoritiitu sirriidha. Inni tokkoon kun immoo
qalbii waan butame fakkaata qalbiin hin butamne isa kan qalbiin butame warra karaa boochora didichaa jirudha nama kanan akka jedhe gaa Waaqayyo amman biyya lafaa balleessuu fi bishaaniin ardiina lafa kanarraa banamtee samiirraa gadi roobee ani biyya lafaa balleessuufan jedha doonii hojjetadhu jedheen gowwaa dhedheen fudhanneen namoonni hundi nutti goyisu turaniidha yeroo inni doonii ijaaru bona hongeedhaan maal gootan kunoo Waaqayyotu bishaaniin roobaan lafa balleessuuf jedhanii bira darbu maal gootan kunoo Waaqayyotu lafa balleessuuf jedhaa jira maaliin bokkaadhaan roobaan itti ga'isaa darbu turan inni garuu yaada Waaqayyoo mul'ata Waaqayyoo Waaqa jiraataa garaa isaatti qabatee tureeroo maatii isaa wajjin dhuma barichaa bishaan badiisaa keessaa oolchee Waaqayyo ameen ameen kanaaf hizbullu kan miheed taqaaraanii miheed faallaa namootaa deemuun faallaa namootaa yerootti isillee yaasisu jira what happened to me maali namni hundumtucha deemaa jira maalaan ta'e yeroo isin jettan jiraachuu danda'a inni dubbate Waaqayyo garuu amanamaadha kanaaf obboloota koo yaada Waaqayyo warri simatan baroota keessatti mul'ata Waaqayyo warri fudhatan warra fuula Waaqayyootti garaa isaanii jireenya isaanii galagashanidha biyya lafaatti galagashee didee sakan Waaqayyootti galagashinaan Waaqayyo immoo yaada isaa baroota itti galagashee Waaqayyo atiif hin ooltatiin maatiin kee ooltadhe Waaqayyo ameen ameen kanaaf Waaqayyootti warra galagalan itti galagala yaada isaa fide itti galagala fedha isaa fide itti galagala yaada isaa sagadi fagoo sanaan itti mul'ata Waaqayyo maqaan isaa bara amma bara baraatti eebbifamu al tokko Akaabitti raajonni 400 elaa deemi fiixaansii baalaa beenu fiixaansii baa jedhanii beenu fiixaansii baasii taa jedhanii mootii Israa'eliin Akaabiin akka jedhu mootiin Yihuudaa immoo Yosaafeet akka inni duukaa waraanatti ba'uuf gaafateera mootota lamatu waraanatti ba'am mootii Yihuudaatiin mootii Israa'el mootiin Israa'el Akaab waaqa tolfamaa Ba'aal waaqeffachuudhaan garaan isaanii qabameera ati manaasaa biyya ormaatii fiddee waaqa tolfamaa introduce gootetti yeroo kana waaqa tolfamaa kanaaf kan jiraatan raajota 400 jira sobaan kan dubbatan mootichi Yihuudaa namni gara biraan hin jiru namni itti Waaqayyoon gaafannu jedhe jira garuu inni gaariinaan dubbatu jedhe namni maal barbaada jechuudha nama yaada Waaqa osatti mutuun ta'in nama gaarii isaa dubbatu barbaada nama naayifatu Waaqayyoo ifannaa ta'e nama yaada Waaqayyoo natti mun barbaadan gara biraadha jira namni tokko Miilkiyaas jedhama garuu inni immoo gaariinaan dubbatu jedhe meesuma fidaa jedhe mootiin Yihuudaa yeroo waamuudha kan akka jedhani ilaa raajonni 400 afaan isaanii tokkoon yaada tokkoon fiixaansii baasii raawwataa jedhaniiru beekadhu kanaan faalaa dubbattennaan dhugaa Waaqayyo Waaqa jiraataa isan natti dubbate duwwaan dubbadha jedhe haleluuyaa ameen ameen yeroo bira dhaqi fiixaansii baa jedheen hiiko yaada Waaqayyo dubbadhu jedhe namichi mootichi Yihuudaa akka jedha Waaqayyo Waaqni machaa'e Israa'el kunoo akka hoolota tiksee malee bittimmaanii tullootarra bittimmaanii hin argine kaballaatti cufanii eessaan darbee sitti dubbate hafuurri qulqulluun tikee maalii dhabde kunoo Akaaboo jira mootiin ittiin jedhanidha kaballaatti cufanii mootichi mokka jedhe mootiin Israa'el amma naqee waraana kana fiixaan baasee deebi'utti hidhaa keessa kaa buddeena rakkinaa nyaachisaa yoo ati achi geessee deebite nagaadhaan deebite Waaqayyotu naan dubbate miti gaa achitti lafa nyaatta jedheen yeroo achi dhaqu
inni wayyaa geddaratee kan mootii Yihuudaa uffateera. Abshaala namichi mootii Yihuudaatti immoo kan isaa uffiseera. Yeroo duukaa fiiganii mootii Yihuudaa waraanuudhaaf gaafa isaan jedhan Waaqayyo harkaa hoosheedha. Haleluuyaa. Harkaa hoshee the right person isa wayyaa namaa uffate mootii Israa'el Akaabin cinaacha isaa keessa baasanidha. Saragallaa isaarratti dhiigni isaa dhangala'e akka Eeliyaas dubbatee turedha. Obboloota ko yeroo baay'ee yaada Waaqayyoo warri fudhatan ለሕዝብ ያልተገለጡ ግን ለእግዚአብሔር የተገለጡ namni kan isaan hin beekne Waaqayyo kan isaan beeku fuula Waaqayyootti yaada isaa duwwaa kan tajaajilan baroota hundumaa keessatti qaba ture Waaqayyo Waaqni jiraataan. Yaada Waaqayyoo duwwaa warri tajaajilan fedha nama garaa namaatu hin ta'in. Warri dhibbarfan sun fedha garaa namaa yaada garaa namaa kan tajaajilan garaa isaaniitiif kan bulan duwwaa turan. Akka Milkiyaas jedhe namicha achitti lafa nyaate. Isa Waaqayyo natti dubbateen dubbadha jedhe. Birqiidha mul'anni. Nama hundumaatti bashbashii miti. Warra jilba isaanii fuula Waaqayyootti sukkuuman galgala isa dura dhiisifatan ganama isa duratti bariisifatan yaanni Waaqayyo Waaqa jiraata jalaan dhokatu. Ameen ameen ameen. Bara hundumaa keessatti namoonni birqii warqeedhaan sooroman jiru. Kan yaada Waaqayyootiin sooroman garuu አብሯቸው ዘልቆ ይቀራል። ሰካን ዱካ ገሩ ዱካን ቡኡ ብሪ ወርቄ ዲሰኒ ሶ Waaqayyo wajjin kan wal agarsiisu yaada Waaqayyo Waaqa jiraata isa duwwaa. Kanaaf yaada keenya fedha keenya gara isaatti deebifnu malee baroota keessatti Waaqayyo yaada garaa isaatii nunnosu. Ameen. Ameen. Sadaffaa mul'ata Waaqayyo Eeyoofaa fudhataadhaan jira. Ni jalqabaa Eeyoofa isaan warra kadhannaadhaan fuula isaatti kufanii fuula isaa foqoqan yaada isaatti mul'isaa inni mul'ata kennaaf. Warra sakaanitti duddagatanii Waaqayyotti fuula garagalchatanitti yaada isaa mul'isaa inni yaada isa biyya lafaatti duddagatanii. Ni sadaffaan qulqullummaadhaan warra fuula isaa dura deddeebi'anitti dubbata Waaqayyo. Ameen. Eeyofa itti dubbata በቅድስና በፊቱ ለሚመላለሱ ቁልቁሉማ ቁልቁሉማ ይዳ አፋይት ነመ ቀበታ ሄዶ ባይ ቁልቁሉማ ይዳ ቁልቁሉማ ዳ ወረ ፉለ ሳድረ ደደቢያንቲ ዱበታ ሜሳ ሸንተሚ ሰገል ተኮብ ለማ ዳገኙ ሳ ሸንተሚ ሰገል ተኮብ ለማ isa booddeen isitti dubbadhaa qabxii lamitu tafee yeroo gabaabaa keessatti fixa. Kunoo harki Waaqayyoo gabaabbatee isin fayyisuu hin dadhabne gurri isaas duudee iyya keessan dhaga'uu hin dhabne. Yakki keessan isiniif Waaqayyo keessan gidduu goree gargar isinin ittise. Akka isiniif hin dhageenyettis sababii cubbuu keessaniitiif Waaqayyo fuula isaa isinirraa hin deebise. Agartanii dhageessanii kana harka keessan dhiigaan bar'uu keessanis yakkaan xureessitaniittu. Afaan keessaniin soban dubbattu arraba keessaniinis micciiramummaa hin dhageessiftu. Kanaaf miicadhaa dhagaatti buufee dhiqadhaa jedha. Arraba keessanii maal dhageessiftu? Meeshaa arrabaarra nu deebi'i. Arraba keessaniinis micciiramummaa hin dhageessiftu. Isa duras waa jira. Harka keessan dhiigaan bar'uu keessan yakkaan afaan keessaniin soba dubbattu. Arraba keessaniin micciiramummaa dhageessiftu. Kanaaf itti fufee egaa dhiqadhaa harka keessan dhiqadhaa jireenya keessan qulleessaa. Kanaaf yaanni Waaqayyoo isin jalaa kanaaf dhokateedhe. Yaanni Waaqayyoo kanaaf dhokateedhe. Fagoo miti Waaqayyoo Ermiyaas dhiyoodhaa inni Waaqa dhiyooti jedhe. Ermiyaas 23 irraa
dhiyoodhaan waaqa dhiyoodha hin dubbata waaqayyo warra kamittedha garaa isaanii warra isaatti deebisanitti jedhani silaa faarsaa 85 sanitti dubbataa jedha warra harki isaanii arrabni isaanii micciiramummaadhaan guute qulqullummaa waaqayyoo irraa hir'atan garuu duudaa miti gurri isaa dhaga'eera dura kana dhaqaa dhiqadhaa kottaa jedhe dura kana qajeeshaa kottaa jedhe achi booddee dhageessu jedha faarsaa 34 irraa akkas jedha ijji waaqayyoo gara tolootaati gurri isaas gara iyya isaaniitti jedha hin dhaggeeffataa jedha ijji waaqayyoo tolootarra jira gurri isaas gara iyya isaanii hin dhaggeeffataa jedha maa deebisuu ni deree ufaa jala ni deree arraba keessanii waan dubbattan jedhe arraba keessanii micciiramummaa dubbattan hundumaa qulleeffadhaa jedhe qulqullummaan fuula waaqayyoo argaidha sagalee waaqayyoo ameen Ibroota 12:14 irraa qulqullaa'uudhaaf barbaadaa isaan malee waaqayyoon arguu kan danda'u hin jiru jedha kanaaf obboloota koo utuna waaminuu nan deebisan ni jedhu waamicha namaa kan inni jalaa dideef kanaaf Isaayyaas 59:1 kanaaf ani isin jalaa didee jedha 59:1 san nama nu dubbise lakkoofsi tokko irra deebi'een gara isa gara biraatti darba lakkoofsi tokko maayidha kunoo harki waaqayyoo gabaabbatee isin fayyisuu hin dadhabne gurri isaas duudee iyya keessa naga'uu hin dadhabne hin naga'aa jedhe garuu isin jalaa dide jedha Isaayyaas bara beelli bara tajaajila Eeliyaas keessatti Elsaa'i keessatti dubartii maseenaa abbaa manaa ishee wajjin utuu dhalan argatin bara lafa guurte tokko turte lafa guurte dubartiin kun garuu nama waaqayyooti nama waaqayyoof jiraatanidha maatiin kun Elsaa yeroo hundumaa karaa mana ishee darbaa'edha maseenaa yeroo hundumaa mana ishee irratti sagannati addoo olaanaa jetteeti keessumsiifti dubartii ana maal goonaa jedhee gargaartuu isaa gaafate waamee gaafate maal sii goonuu naan hundumaa qabaa saba koo gidduun taa'ee waan annabe hin qabu itti sokkite maal wayyaa jedhe Giyaaziin dhalan qabduun gooftaa waamee waggaarraa mucaa dhiiraa hin harka keetti siin jedha waaqayyo jedheen akkuma waaqayyo dubbate dubartii kanaaf waaqayyo mucaa kenneef maseenummaan mana sana keessaa baay'ee dulluma keessa galanni isaaf haa ta'u amma sabiti gannan barbaadu lakkoofsa 1:8 dubbisi maxaa moototaa 8:1-6 waan inni jedhu dhageenya waa'ee dubartii kana warra nama waaqayyoo keessumsiisan kana maatii kana maseenummaa keessaa baasee isa duwwaa miti beelli biyya isaa irratti dhumnaa wanta tokkotu ta'e meenuu dubbisiisa dhagaa yommus Elsaa'iin dubartii ishee ilma ishee lubbuu itti deebisee jiraachiseefiin beelli waggaa 7 turu biyyicha irratti akka dhufu waaqayyo waan dubbateef ka'ii maatii kee wajjin hamma yerootti iddoo turuu dandeessu dhaqi jedheen achumaanis dubartittiin kaatee maatii ishee wajjin gara biyya Filisxeemotaa dhaqxee waggaa 7 achin teesse kanaanis isheen wanta namni waaqayyoo isheetti dubbate hin raawwatte waggoonni 7 sun yommuu raawwataman dubartittiin biyya Filisxeemotaatii deebitee waa'ee mana isheef waa'ee maasii ishee mootichatti iyyaa gara isaa hin dhaqxe yommus mootichi Ge'aaz naa'oo nama waaqayyo wajjin dubbate wanta gurguddaa Elsaa'iin hojjete hundumaa anatti himi in jedhaanis ture Ge'aaz immoo deebisee Elsaa'iin
warra du'anitti lubbuu deebisee jiraachisaa akka ture mootichatti himaa utuu jiruu dubartittiin isheen Elsaa'iin ilma ishee lubbuu itti deebisee jiraachiseef waa'ee mana isheef waa'ee maasii ishee mootichatti iyyachuuf hin dhufte. Yommus Ge'aaz, yaa gooftaa koo yaa mootii, dubartittiin ishee kana ilmi ishee inni Elsaa'iin lubbuu itti deebisee jiraachiseef isa kana jedhe. Mootichi waa'ee dubbichaa dubartittiin gaafate, isheenis isatti himte. Inni immoo waa'ee dubbii isheetii kanaaf hojjetoota isaa warra gurguddoota keessaa isa tokkoon waan isheen qabdu erga isheen adeemtee kaasee hamma ammaatti bu'aa lafa isheerraa argame hundumaa wajjin deebisii kenniif jedhee hin abboome. Ameen, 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 ameen. Mee ameen jedhaa. Sinii galeeraa si'a dubbisu. Amma dubartii ana waan meeqa argatte dubartiin? Nama Waaqayyoo keessumsiisuu ishee duwwaatti wanta ta'e ilaalame. Tokkoffaa maseenummaa manaa ba'e. Tokko dhala argatte. Dhalli ishee kun immoo hin du'e. Dhaqee du'aa kaase. Kana duwwaa miti. Amma immoo ka'eedha Waaqayyoo gooftaan maccaa. Elaa beela biyya kana keessa dhufaa. Lafa barbaadde dhaqii beela jalaa dhokadhu. Beelaan dhufaa jira. Mul'ata Waaqayyootu kennamaa jiraamam. Mul'atatti maa jiraam. Elaa beelaan dhufa biyya kanarraa jalaa si biliqsuu barbaade Waaqayyo lafa barbaadde dhaqi ittiin jedheedha. Kaatee biyya warra Filisxeem naqxeedha. Waggaa 7 booddee beela jalaa miliqxee yeroo deebitee dhuftu Giyaazii gargaartuun raajichaa mootii wajjin taayaasaa waa'ee maalii? Elsaa'i nama du'e kaasaa ture mitii jedhe haasaa. Tunnaasa'u dubartittiin waa'ee lafa isheetii iyyachuu dhufte waggaa 7 booddee. Elaa dubartittiin kun hooti jedhe ol gashanii haati mucaa isheen ni du'aa kaasee ilma ishee hin dhufte. Elaa lafa koonarraa fudhatanii lafti koonaaf deebi'onnaan isa waggaa 7 bu'aa isaatii wajjin deebisaa kennaaf jedhe. Haleluuyaa. Agartanii waan dubartii kana argate nama Waaqayyoo keessumsiifte waan guddaan isheen goote nama Waaqayyoo keessumsiifte mana ishee keessatti. Achi booddee dhala kenname, dhalli isheen du'e, dhalaan kaasee, beelli dhufee, beela jalaa miliqsee, beela daawwate booddee yemmuu deebitu lafa isheerraa wanta makaranii gashatan hundumaa bu'aa isaa wajjin deebisaa gashaaf jedhe. Haalleluuyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf obboloota koo beelaan dhufaa jilaa addoo geeddaradhu ittiin jedheedha. Agartanii warra mul'ata Waaqayyoo simatan beelaan dhufaa jiraa asii sokkii ittiin jedhe. Arfaffaaf isa dhumaa mul'ata yoo bahiif kenna Waaqayyo ለትውልድ ራእይ ሸክም ላላቸው warra dhaloota ba'aa qaban warra waldaadhaa ba'aa qaban warra mana isaaniitiif ba'aa qaban warra jireenya isaaniitiif ba'aa qaban fuula Waaqayyootti mul'ata Waaqayyoo Waaqa jiraataa fudhatu isaan bardan warra qaban eewuudhaan kaayan jala Abrahaamiin akka jedhe Waaqayyo qomoon kee biyya isaa kan hin ta'in dhaqee waggaa 400 garbummaatti qabama. Ganaa Isaaq dhalataa Yaaqoobis gana dhalataa bara Yaaqoobitti wanta ta'uuf jiru itti dubbata Waaqayyo. Maal godha Waaqayyo jettanii yaaddu isin? Shakmaallee ba'aa qaba. Ba'aa saba isaatii hidda isaatii qaba. Fuula Waaqayyootti Waaqayyo wanta gochuuf jedhu Abrahaam jalaan dhossaaree jedhee jalqabe. An Abrahaam jalaan dhossaa waan gochuuf jedhu warra ba'aa qabanitti yaada garaasaan dhossu Waaqayyo. Yaada garaasaa mul'isa. Itti mul'isee jedha. Kana duwwaa miti. Erga waggoonni 100 sun raawwatanii booddee akka nama kanatti dubbatetti Waaqa boojuu guddaadhaan garbummaa sana keessaa deebisee qe'eetti galche. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Ameen. Ameen, ameen. Kanaafi warri mul'ata fudhatan inni arfaffaan warra ba'aa dhalootaa qaban. Amma gaa Waaqa warra duwwaatti dubbatee dhiise Abrahaamitti.
Abrahaam jedhan lakkanii ergamoonni kunoo Sodoomiif Gomoraa balleessuufan jedha. Gaafa kana dhaga'u Abrahaam fuula Waaqayyoo dura dhaqee dhaabateedha. Maali yaa Waaqayyo 50 yoo achi jiraatanoo hin balleessu. 40 yoo jiraatanoo hin balleessu. Yoo jira achi keessa ilma obboleessa isaatii Looxitu achi keessa jira. Fuula Waaqayyoo dura dhaabatee muggutee kadhatee ergamoota achitti dispaachi godhee Waaqayyo harka isaa qabanii achi keessaa baasanidha. Galanni isaaf haa ta'u. Fudhate mul'ata kana Abrahaam ilaan Sodoomiif Gomoraa balleessuuf hin jedhe. Agartanii dhalootaaf warra ba'aa qabanitti mul'ata Waaqarraa mul'isa Waaqayyo. Kanaafi mul'ata Waaqayyo warra fudhatan warra isa fuulduratti isa kadhatan warra garaa isaanii yaada isaanii gara isaatti galagashan biyya lafaarraa qulqullummaan fuula isaa warra deddeebi'an warra dhalootaaf ba'aa qabanitti dubbata. Qabduu ba'aa, qabduu gaaffii mana Waaqayyootti jireenya keessan keessatti mul'anni jireenya gadhiisirraa nama eegaa. Bara dhufu keessatti waggoota taanu keessatti mana keessan kan ittiin qolattan kan ittiin fuula Waaqayyootti baraartan kana arfaniin fuula Waaqayyoo daaddisu qulqullummaadhaan Waaqayyoo dura deddeebi'u yaada garaa ofiin Waaqayyootti galagalu ba'aa jireenyaa dhalootaa kan waldaa kan maatii qabaachuudhaan fuula Waaqayyoo jirra taanaan Waaqayyo mul'ata isaa nun dhossu isa dhageenye Waaqayyoo nuuf eebbisu.